Dhiiga jainoota meeqaatu irra dhangalaafame. Hayyuu meeqaa fi meeqaati turra wareegame. Ifin dadhabsiisina sirni gadaa Oromoo abadan hin diigamu. Abaa'oon hin diigamu. Waboon keenya hin diigamu. Sadeenuu dhiiga lafee gootaatiin ijaarame. Dhiiga jainoota meeqaatu irra dhangalaafame. Hayyuu meeqaa fi meeqaati turra wareegame. Ifin dadhabsiisina humna teessanii oli. Sirni gadaa Oromoo abadan hin diigamu. Abaa'oon hin diigamu. Waboon keenya hin diigamu. Sadeenuu dhiiga lafee gootaatiin ijaarame. Halkani deema malee waraaba kopheen qabu. Cabseen nyaata malee leenji gaachanaan qabu. Jarri lachuu bineensa bineensi bineensuma. Kanuma kan daranii walirra wayyaan qabu. Hiddaatu dhiiga malee xannachi dhiigan qabu. Yonaadir taate malee gariin hayyoota keenya. Hoggana keenya jenneenu jala fiiga malee leecalloo nurraan qabu. Leecalloon xiqqoon qabdu waan keessan jabeeffadhaa yaa qaciicaa lammiitiyya. Yobbaan hiyyoomse malee seenaan hiyyeessan qabu. Waa garii ayilii jaje garii gowwooma jaje. Birbirsa fiin xaggalchee kanniisa ayilii jaje. Bira teessee kajeeltii wenni gowwooma jaje. Waan jalliseefuu qaba. Jallaan waa hambaan qabu. Muka mukaan fottoo isaan daafkaa gowwooma jaje. Anaanaan hamatuuni hamachiisa malee. Hasawa isaaniitirraa yaanni isaanii naa gale. Idaanamuu waaqilanaa fi waraabo malee. Keenyu malee injisaniiti qawwee harka guuranii nurratti duulichisanii. Bineensa foon nu nyaatee dhiiga nu xuuxaa ture guuza nu yaammatanii. Ola deemaa Oromoo osoonni lubbuun jiru osoonni dhidhiitatu ibiddaan affeelanii. Garii manaa baasanii ajjeesanii darbanii. Awwaallata dhorkanii bineensa nyaachisanii. Akkana keessa jirra. Gurraanni dhageessanii maal eeydayyaa Oromoo. Qaciichaa lammiitiyyaa maan kaanee tetteessanii. Gariin keenyan dammayne yaa Oromoo arralle. Lafee warsee isaan cabxuu yoo waliin cabsan malee. Akka lafee warsee isaatti numa waliin caccabsaa jiran dhiiroo arralle. Heddummee iseen nu uume rabbiif galannaa gayu. Sila akka dunu duulaniin qaata dachiirraa dhumne rabbumaaf jirra malee. Si dhufee naana fadhu mallattoo guyyaa roorrootti wal abdachiisaniitti walii dirmatanii roorroon firraa dhorkanii. Laftuun harkaan hin qabdu tunta duriin gargari ka'aa garrii afuufaa itti hoyyobbe isine haatti golgolee isinu. Akkasumalee jiidhanii nagayanuun kennanii yookaan adaamii ollaa qoree agamsaa jirtuun garaagarummaan qabnu nagayarraan harkannu nu tuttuqundiisanii. Maqaadhaan baduu mannaa mataan baduu wayyina. Mirga boortaan saamamnee boortaan deeffachuu qabna. Hordaa isaanii buqqifne yoo lafaan tumne malee nagayanuun harkennanii. Gurranuun liqeessanii ibsosobuun baddina. Afaan qawweetiin malee bilisummaan hin jirtu. Waboo cinaa hiriiraa karaan nagayaan jiru. Fayyaataa koreen arra sirna kana nu yaadachiiftan keessaafuu dhaloota har'aatiif waan guddaa gumaachitanii galatoomaa fayyaataa keessaafuu hayyoonni keenya hagi tokko biyya kana eegaan dhufe jara keenya haga waggaa 10 jira. Hayyoota keenya namuma murtaa'e tokko hammuma tokkoon
dantaa Oromoo tana jala kufu harka khaan dantaa isaa jala fiiga aangoo isaa jala fiiga warri duratti mataa irratti baadhannee dabilmaa indi qaban jennee qabsaa'onni Oromoo mataa irratti baadhatee maqaa isaanii kana deemaanii ture hundinuu warra akkan harkatti tattahannee arkitanii hammi ammoo dantaa Oromoo tana jala kufaa jirtan dhugaa dubbachuudhaaf abaluu fi abaluun jechuu baadhees galata qabdan hortee Oromoo tana biratti galatoomaa jabaadhaaf.